عبد الإيثي أنوار قال أوكي فنان إيه mucaa maqaan isaa eenyuun eenyu maqaan kee obboleessa مختار muktaar eenyuti مختار يا بوتي ijoollee eessaati يقول أرسي بابو كوجي ijoollee arsii baaboo qojiidha إيه okay kakaleessa tumaa turan saniyaati كالقلا إيه kanaa miti kaa kaduu jedhan baale miti kaduu jedhaa turan baga jiraatte ayyee kaduu jedhanii suuraa maxxansaa turan kana jiran Asli jee kan mamataan posti jedhee jira jennaan argeessu irratti. kan inni du'e jedhanii dudulloonni asirraa farsaa turte mucaa kanaan argeera sirriitti mucaa kana. Kana shawaatti naqan kana taanaan isuma. اوكي مشاهرة ما فيديو بني فنان فيديو بني kana ayyee ما أكنا غوري مشاهرة غرانا غوري غورة كان أكنا كمي ما غورة كي أكنا غوري دلغا غوري أبولا يسو كغراسي أكنا وان كجيبنا أمة أورمون تري مالين چيتا جنين چيتا مجان نغا كبا ما في أكنا وان وانبين بوسي غوتاني نما يجيسان ولينا Oromoo walii galtee hin qabdan waa tokko bu'aa hin qabdan mucayyoo keessan amma mushaara argattanii hin fudhattan immoo anoo mucayyoo nama qabaate maasalaam irraan ka'a oo nama inni kana fardi kana maaliif asirratti kana jina fannaan fannaani kiyya na dhaga'ina atinni dalagachuu biyyaa baate inni illee dalagachuu biyyaa ba'e kaasirraa walitti isin buusaa jiru namoota muraasa siigalee miti qabaa jedhanii qabde araarri haa bu'u amma ijoolleen araara buusuuf taa'aa jirti moor ati mucaan kun obboleessa keeti warga siramuutti godhadha mucaan kun obboleessa keeti yoo hidhaa jiraatellee irraa gadhiisii wajji nyaadhaa wajji dhugaa mucaa yoo nama qabaate obboleessa keeti mucayyoon hidhamne hidhaan hin jiru kayaa fa'ee dhaabbate kedha bira kaamera itti qabiga Itti qabni ilkoon danda'u fakkaata. kayaa dhaabbatoo jiran agartama akka ani achi ummata kana nuun hin jinaati waliigaltee taanan yaa marhaba laakiin ma waliigaltuu yoo jettanis mucayyoo mushaara hoo mucayyoon beeksafii qabaate wallaahi irra kaa'aaf mucayyoo kanatti taphatuu naa joon okay ati amma mucaa gaggeessuuf qophiidha Hayyaan asirratti asli uummata akkaniin dubbaddaa oola dubbiftanii. Oya mucaa ijoolleen amma kunniin waliin boqotu. Mucayyoo kana abdii bilisummaatti miti haati xiyyaa fi abbaan kiyyoo qabijan hin qabu gara galee kanuma biraan laaladha malee maaliif mucayyoon kun wallaahi laazim baay'ee garaana nyaate kan qabe wallaahi garuu hoggate duraa miira kee galee qabe gara galeetti garaana nyaatee jiran. Tole bakka galatoonni kaafirraa walitti isin naqaa jiru kabiraatti mucayyoo ofirra qabaate sitti aadan walanii irra kaa'ee fi yookaan illee nyaachisi obaasii isin obbolaadha garri wal geessitan hin jiru miidhamni isaa miidhama keetii miidhamni kee miidhama isaati shayxaana tiktoo asirra warra tiktookii wannoon maraachetu walitti isin naqe malee isin duraan wal dhabdeen qabdanii miti lafarratti wal hin beektanii. Namni wal dhabdee qabu hin jiru namni ilmaan arsiitii fi ilmaan walloodhaa walitti naqe awwal marraa hafarsoo qabatuu dadhabdan ilmaan arsiidhaa dhugaa dubbattuudhaaf hafarsoon gaafa awwala hafarsoon jecha tokko walloo jee arrabsirraahi ilmaan arsiitii fi ilmaan walloodhaa wal qabuu jammare gaafa wala namni ilmaan arsiitii fi ilmaan walloodhaa wal jaalatan wajjin dalagatu turan eegaa hafarsoon walloon akka loonii kararra bulti jee ilmaan walloo arrabsuu jammare hafarsoo dhiisi jenneeni kadhannee ofii kiyya hafarsoo gaafas koomentiidhaan kadhatuun ture. Akka nama tokkotti hafarsoo akka wallaalummaa kiyyatti lakki wanni kun nun baasu booda rakkina nurraan ga'a jeenii kadhatu turre. Saniifoo ilmaan arsiidhaa yoo hafarsoo nurraa qabattan haala wasaalan abdii bilisummaa ani mataa kiyyarraa qabee yoo sinirraa teessuu dadhabe ani dhalaadha dhiiraa miti. Oggatti hafarsoo qabattan jechuudha. Yoo immoo isin hafarsoo qabattan abdii bilisummaa masuulinatti fudhadhee sinirra teessan jaalattanii jaalatu jibbus giddeetaa ta'a jaalateetii miti akka ijoollee wallotti jechuudha. Osoo akka mataa kiyyatti hin taane. Akkuma ijoollee wallotti fudhannee hafarsoon irraa qabadhaati hafarsoo gatteessisa hafarsoon keessan yeroo meeqa namni walitti nu naqaa jiru hafarsoo fi usmeedha
namni rakkina kan hundatti buuse afarsoo fi usmeedha gaafa jalqabaatiif isaan tuwalloo dhufee arrabse isaan arrabsinaan immoo kiingamadii fi abdii bilisummaa jalaa